Maal taatee dhufte? Eessaan si dhukkuba? Dubbadhu. Laal doktar wanta laal doktar. Dubbadhu wanti maal ta'e? Laal doktar kiyya doktar wantaatu wanta na tahe. Dubbadhu hin sodaatini dhukkuba yoo dho'eessan dawaan hin mul'atu. An doktora wanta kana hin qaanfatin naa himi maal taate? Doktar doktariyyee doktareeshin bakka si himuu laal Aboo mataan jabaatini dubbadhu waan takka sodaatin an doktora dhukkuba yoo dho'isan dawaan hin mul'atu. Doktar wayyaa qaanyii qaba cidhaan inni iitewe bakka dawaa naa kanni khalaas. Intal qabalee daddafiiti mattaawaqaa naa baasimee. Hay hay intal lipstick ni dibattee moo ni nyaatte moo ni dhuyde kan ammaa kasii dibee listiroo yookaan gimbanyaa ta'uu qaba kolkolow. Sitti hin hafne muudii qabatte xaash baxaash mataa xaasaa qorronfee. Intal buttuu vaampaayar dhiiga namaa dhugee fakkaattaa ofirraa haqi. Wayii sittuu hin hafne gaana lakkafte lafee udduu lafee kagandi biraa rafe haa afaan bochoo afaan mancorora gootee badi asii qorronfee. Intal buttuu kookkoo ijoolleen sodaachisan san fakkaattaa bar mattaawaqaan ati naa kennitu narraa hafu. Nagayatti si sodaadhee. Boo maali har'a maal taatee afaan dhaabda? Biroo an jireenya kana afaan wallaalee jaartii na jallatte ilmaanii na jallatan jiruu na jallatte dalagaanis na jallatte qaaxiraa buleetiin guyyaa irra fagideen jee ijoolleen na gubbaa iyyaa bulti rafuu natti hin dhiisan mataan shakshak shirshir na ta'e mee akkamiin taa'amee yaa obboleessa kiyya afaan wallaalee ani. Dhugaa baay'ee baay'ee takka nama gaddisiista rabbi si haa gargaaru duraanuu maraatan malee maran bahanii ja'anii maraachuuf hin deemaa naan ja'igaa. Kolkolow boo maraatu mala haasoyta adawwiin tii haa maraattu afaan kee kana qottoo dhagaa dhoyte haa godhu khayrii dhawi qumattari. Narra laalini maraatan malee maran bahanii jechaaniin dhagahee baranis. Ammaas sanuu irra na deebista maraatuu waan gaarii seete qorroffee afaan lafee. Salaatan malee rakkoo hunda duraa salaamaan bahanii tanatti jijjiiri qorroffee afaan lafee. Booyuyyaa jaalloon kunoo makiinaa waraanaa koree lola kute. What? Boo maal odeessita? Onnee eessaa fidee lola kute? Namichi galgala hoggaa sakaraa seenu naa dhaabbadhu naan jedhu. Lakkii dubbiin akkasii miti. Uummata waraanaa ka uffata waraanaa ofirraa hin qabne kaachi gubbaa dhiichisu harkeetii aruuza sehee gubba xalanxalee koree hojii kute. Duuba ati waraana ta'uu eega beekte maatti hin himin. Anis akkuma isaati hin beekne ture nama keellaa gubbaa harkeetu naa hime na buusaa na buusaa ani makiinaa aruuzaa seetiin kore malee makiinaa waraanaa ta'uu hin beekne jedhee booyuu ture ja'an. Akkasitti sin buusnu biyya keetiif loltaa ja'aniini kutaniin. RIP Jalo Jalalation, I will see you in better place. Yaa Rabbii kiyya taarraa tana na baasi. Miiluma kiyyaaniin makiinaa aruuzaa sehee makiinaa lola deemtu koree akkana tahe yaa Rabbi na baasi lubbuudhaan nagayaan biyya na deebisi. Amiin. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Boo maali? Na rifachiistee bar tasuma dhuftee assalaamu alaikum illee hin jettu. Boo ati wayii amma rifatte duraanuu harifatee dhufe. Amma lolli jalqabe amma baaqaa callaan adda baate yookaan dhoyiteeti gombistaa yookaan dhoomtee gombisamta waa lama callaa carraa gaarii. Amma fuula kiyya duraa badi atuu osoo sin gombisne gombisama. Sodaa tana seete ana haa qorroffee deema si amma. Boo eenyu gombista ati bar warra sirba hayi lolii jedhu itti ciqilfatee qamaa haa bahe goota maqaa hayi. Nuti gootonni haqaa quba ati Facebook irratti komantii fi laayikiin tuyxu san nuti bar qawween dhoyna sodaattu. Allah yaa Rabbii kiyya balaan lubbuute carraa gaarii. No, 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 no. A few moments later. Boo ati rabbii si laaffise lolarraa hafte alhamdulillah je'i. Dhugaa keeti dhugaa keeti shukrii galgalaan masgiida galuu taa'ani alhamdulillah. Nam meeqa qawween dhoyte gombiste silaa hanga ammaa. Oo dhaga'i dhugaa dubbatan firummaan hin baddu an qawwee takka hin dhoyne qawwee firraa darbeetiin reefka du'e firra kaayee firraa ciise. Boo maal jechuudha akkamitti qawwee takka hin dhoyne jarri qawwee akkatti dhawan sin leenjisne maali? Boo sodaattu raayyaa ittisa biyyaa fedhii keetiin hin taane dirqiin si fidanii. Laal gaaf takka osoon ganda keenya dhaabbachaa jiru makiinaa habbaa torba moo akkana namni gubba guutee guutee jira dardarri hedduun kuni achi gubbaa akka dhiichisaa deemani akkasittiin ani makiinaa aruuzaa sehee gubba bahe akkasittiin lola deemuu achumarra dhagahe na buusaa jeetiin dadhabee akkasit dhufe. Alf alf mabruuk aruuza seenteerraa nagayaan baate. Abza kullu lufaat kullu kantu kulullukum. Alhamdulillah I am alive. Waaw bareedduu rabbi faayee mana duuba kaaye arra eessaa baate? Ka Rabbiin faayee karaa gubbaa kaaye. Maal jette? Ana hangaan bareedduu akka teetii argadhutti karaarra na kaaye arra immoo milkaa'e. Anis kan akka keetiitiin wal nagarsiisu mana duuba na kaayee arra baasee as na kaaye. Bakka anatti heerumi siin fuudhaa bareedduu. Qabeenya maal qabda silaa? Qaaxiraadhaan qaba. Bakka kanuma qabda? Ee qaaxirumaan 4 qaba. Deem rafi qaaxiraa mataa dandaarraa. Icci.